saddeet mootii deeme saddeet. Lakkibba tokkoof saddeeti. Anaatu kijiba. Anaatu kijiba. Digaa Fawzia anaatu kijiba. Takkaayyaa mi kijiba dhaan jenneen. Esaaf intala namaa esaaf iddees keessa yaa ilma kiyya abbaan kee fuudhan geenyee siin jedhee eeggata siime ati irra abbaan kan jiru ennaa intala namaa fiddee mana kaayyatte fuudhan geenyee barati ganaa. Intala miti Fawziyaadha. Amma abbaan kee irra jiru jennaan intala namaa esaa fidde. Intala miti Fawziyaadha. Fawziyaadha. Bara akka Fawziyaa taate beekeetiin jira yaa haadha tiyya. Fawziyaa tiyya bara abbaatituu maal jeenni beekta nafuusisii jennaan taniin jaaladhuun qaba. Fuudhan geenyee barnoota irra jirtaa baradhuu jee gorsu jira. Arree isaan fidee siqaa haadha tiyya. Anirree warra kiyya fuudhan geenye naan jedhan. Ati seeruma hin geenye siin jedhanii duba isin ijoolleedha ganaa barattanoo akkana wal jala dabdeemtan amma warra kasayyoo isin dhageessin dhiisaa isin. Guddannee tolfuuna. Akkasii haadha tiyyatis fuudhan geenye siin jeemi dhusaati ta'a. Amma ani mana kanaa sirraa tolche jeetiin dhufeetiti. Kunoogaa tasiitootituu mana fidatteeti. Siyaatolchituugaa. Siyaatolchitu dura manni irra sii babbareedee jiraa dhalaanisii fiddeen akkana babbareechite. Nama mana gargaaru harka deemifiti. Abbee yaa dhufu garuu ati fuudhan geenye ifee eeggati seeruma hin geenye ifee eegee walumaan urruma seentan urruma seenneette ati ganaa laal ilmu ama 13 inni ganaa amma amata 14 seene ganaa xiqqaa ama 14 bar akkanatti agarraa nama guddaa seene. Ati siimeetiin jira abbaan kee rufee nageetti siini magaruu hin irraanfatin. Naki jibtiin dhageen amata 14 miti amata 18 Anirree hin kijibdee amata 28. 18 mootii deeme saddeet. Lakkibba tokkoof saddeeti. 18. Deeme saddeet jettee na rifachiiftee bara. Sanumatu sanii. Bara akka qofaa diyaanatti ballatte jeetiin likkiti jettu deebite yaa. Namnis akka kofoon namarra ballata. Eegaa sanuma jaani. Jennaan dhageesse malee hin argine mi ofii. Hin argine. Godhi ka akka kofoo sirraan balladhuan. Yaa ta'uuti mee garuu ummaan ta'e baay'ee nama gammachiisan. Baay'ee bareedduudhas immoo hin bareedan. Ganaa daa'ima fakkaatan irree baay'ee nama gammachiisu fayyaa ta'e. Yaadin ishee waa tatte. Hin deemtaa? Nan deema. Taa'e haa xiqqishaa. Rakkoon qabuuti kinoo hangana waliin turree miire guyyaa biraatan dhufa anirree na muddama waan ta'eef. Ayyee gaaggeetti eebbisiin gaggeessaa. Si gaggeessa. Baay'eeti. Hai abbaa jedhi dhuftee. Baay'ee akkam nagaa noon deemu. Nagaa noollee. Ammayyaa shantaa maricha haye. Dadhabdee dhuftee sayaa. Wai dadhabdee dhuftettee dubbatta. Akkam laaqana nyaattee abbaa jedhi. Laaqana nyaannee bar saabamni tokko waliin nyaanne hoteelatti. Barsaanu saa asriiti kun saa 10. Laaqana nyaannee dhiise akkam silaati. Mena dhiise rakkaan harkeenye. Akkaan ka'e kam. Akkam taate. Wai baasina qaba maali qaama kana fuudhu gurgurta. Arata durimii bara. Saya abbaa jedhi akkam jeetiin si mamma yoon si hime. Mena dhiise abbaa jedhi. Sanaa hime kaayedii kiyyaa maal taate rakkoos jirdiyoon hime kamii. Wayyo akkana mana naatu jirtu maaliif ngaamtaa jawaltaa miti natti hime kaara biishii maal taate. Gaafatti abbaa jedhi maaliif hin usasa si himuu saya abbaa jedhi. Yoon si hime yoo. Umaa. Siifin hima. Himi. Himuu. Himiin jee. Abbaa jedhi. Hayyee. Yoo si hime yoo maaltu bu'a. Waa takkan bu'an nagaya malee. Nagayaami. Hin aartumii abbaa jedhi. Ooma takkaan sin jedhamu sila maaltu na aara maaltu fi isaa jedhii kiyya. Aaree lawaadaa fi maangooni. Yaa abbaa jedhi. Mucaan kee eda hin fuudhinii ati ganaa xiqqaadhaa ama 14 amma seentee ganaa ijoollee jechuun nuti hin jirtu. Hayya akkasiin jechuun jira gorsee hin kuteen. Maaltu maal ta'e? Isaatiin irraa tolche jeerani mana isaa rakko. Kunoon tolchi. Aboon tara namaa maa mana fitatteenna. Ani intallaan hin jeen maqaan kiyya booddiyaadhaan aan jirti. Us dhaabbadhu akkana amma jijjiiramanne. Ati xiqqaadhaan fuudhii siin hin jenneenna baranis xiqqoodhaa warra keenya neerminnaan jaani jettee natti himti intaltii. Ammoo waan tana moosa guyyuma kana moo? Yaa
abbaa jadiitu haati qoturee jira. Eh. Ani gizeen akkas deemu ciyyoonis na deddeebiste. Innis ija hamtuun na laale. Gartuu ati maal taate? Dhiisitiin biraa hatee abbaa jadiitu. Ati ammaan dhaqa badeetii jiraatu ammaan dhaqa. Jira hormatee jira. Oh, Jadid. Oh, kenapa apa? Auzubillah. Mal tadi oh? Mal tadi apa? Mal tadi. Auzubillah. Aku kan bakti ini manten kan. Mal itu? Mal nanti kan aku bertuf. Auzubillah minta rajim. Mal bo, ibarat diri batti mal tadi. Abbaa Ziisa. Yoom Yoom dhufte? dhufte? Wai baasee mati boo? Yoom dhufte? Ati maali maal dalgu jirtu? Eh? Kana godarsa kana itti kana taa'u maali? Ha? Boo maal taate haa? Gurbaan maal haasawusa? Waan taate Dhaggeeffadhu ilmoo kiyya dhaggeeffadhu. Eh, Mee intalti wiili toota jaa mee? intala tam? Mee intalti maan tana ummaan tisbira gartee kutte? Intala tam? Boo? Boona himi dafi himi sinje Intala tam? akkanatti hin laa walla gama nyaana isin gama nyaatu keessa facaasaanii. Aboo ummaa jechuun jirti. Hemi, bishaan nama isin jeemi. Umbaa mee tattee jirti boo himi. Boo kata. Boo dhaggeeffadhu maal ta'e gurbaan. Faana ballee bata kan godhatee dhibaa jedhu dhugaa himi dhugaa amborumaan qabeetii illee asiin. Si dabarsa kan ta'an keessa gatoo. Na dhagayi dhiisi gaamoo dubbii kanaa faana ballee bata kanaa naasoo dhiisi bobboo inni dhaggeeffadhu. Baga bitattee ilmaa kiyya dhaggeeffadhu gaa. Natti himi amma isiirti mee. Tamsa? Hin finne ati. Dhugaa natti himi gaa andilaan sii chaalla foo jira waanta siif hin kana dhugaa natti himi. Kujee kaasamu? Fitteemi? Eh? Maa Wajji barannaa irratti. duubaree maali wanni isin biraa gootu maali yookaan bishaan irra mana fiduu maali dhala namaa. Wajji haxannaa biyyeetti yaa. Ati ana maqaa rabsuuf dhala mana naa fiddaa boorra akkamaas. Akkami dhala mana naa fidda? Way gurbaan garuu akkami kun alla. Way maqaan koo dabatee. Boo? Ifi dhugumaami? Yaa wal biloo ifi dhugumaam dubbiin tun? Ani fi fidanne. Eenyuu fide duuba? Wajji Onneteetii fide? Eh. Abaakeetii fide? Eh. Tomma tatanii kirisee na dhaggeeffadhu ilma kiyya. Wajji baratammoo. Ilma kiyya na dhaggeeffadhu. Himi gaamma dhugaa. Siin fuusisaati dhugaa naa ilma kiyya siin fuusisu maal yaadde dhugaa naa. Na qabda maal nama qabda sa maal taate ilma kiyyaati wayi. Na qabdaan siin jee siin fuusisa. Waa takka yaadee dhugumaa fi dubbiin tun. Dhugaalee abbaa. Hayyee duba ni jaalatte moo? Mee akkam isaa ilaalle. Eegaan jaalachuu eegale. Abataa buri. Isin musuudhaareetiin bakkaan fidure bee arraan tana fideetiin jirtu jennaan. Tanaaf as fiddee? Yaa ilma kiyya gaamee dhaggeeffadhu. Sin tokko isaa irra finjiin sin tokko. Baga fiddee dhiiraan mana fidata. Natti dhiyaatu ilmoo namaa garaara gootee maqaan ana rabsinan. Maqaan hojii guddaa. Maal godhu? Na fuusisu hin fuusisu. Na fuusisee. Siin fuusa fuusisu laakiin mana waan nattu ijaan. Hin dhoynen. Hin dhoyn. Way maqaa kiyya maqaa fiddee ilma kiyya. Way nattu ijaan intala namaa. Akkam tokko? Hayyee dhaggeeffadhu. Gaafa fuutee bartaa abshir. Siin fuusisa gumaa yaadin. Garuu waan haatee si jettu godhi. Na zuwaattee kan waaqaa ta'e natti nimattu. Ila amma maal taate? Na duuba waan kana dalagina bira dalagi. Na aduu jiru faa bitadhu. Otoo ana bifaa bira dalagi malee. Na duubatti na oofi waan akkana. Otoo na arkufa dalagi ilma yaayee siin fuusisa abshir. Warra intalaan beektaami? Na himta. Siin dhaqa siin dhaqa. Ayyee. Haa dalagaa tana fitu kan bari tana. Ayyee. Obsa fi gadhiisi. Gadhiise.
Dhiise. Taa'i ma taa'i rafi hirribaa si jiraami rafi na akkamitti isa kijiba hin kijibu taa'i rafi ma waa takka wayyaa tokko malee rafi Maa. na rafi amma ilma siin fadhaa baran siin jira rafi rafi